abbaan gadaa khazabana nabi Abi Jahal abbaan gadaa yoo muslima ta'es akkanaan jaan yoo muslima ta'uu baate hoo naafiyati walitti hin qabnuun jaan dubbii si wajjin qabuun jaan waan rabbiin hin mallee rabbi dubbattee jaan namseentaan jaan abbaa gadaa ha diin qabu san kabajeetiin quraana rabbii kana maqaa kabajaatiin isa yaamee isallee quraana rabbii kanaan kabajaadhaan itti hima akijuu ayyuhan naas ibadallah yaadachifni qabxii sadii tokko khadura tarbiyatul awlaad akkaataa leenjii ilmaanii laal kitaaba kanarraayi afaan keenya deebiseetiin hima akka gaariitti qabattan khuttatun fi tarbiyatil walad sarara akkaataa leenjii karaa ilmaan irra diin irra leenjisan taaka qabxiin lammaffaadha aadaadhaa fi abbaa gadaatiin akkam jettaa qabxiin sadaffaadha akkaataa guddisa akkaataa barnoota ilmaan keenyaatiin akkam jettaa qabxii sadeen kana keessa tokko khadura akkaataa guddisa ilmaanii dura wanni inni beekuu qabu ilmaan diin irra guddisuu waajiba ta'uu akka beeku waajiba namni dhiisee ni dilaawanii qixaaxama namni waajiba geggeesse sawaaba qaba ragaan quraana kalaama rabbii keenya yaa ayyuhalladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara yaa warra rabbitti amantan ilmaan keessanii fi lubbuu teessan ibiddarraa tiisa akkana jechuun diin barsiisuudhaanii tafsiira ibnu kasiir ilmaan keessan qixaaxarraa tiisaa ibiddarraa tiisaa jechuun dirqamaa quu jechuun sun tiisaa jechuun sun waajiba namni waajiba dhiise ni qixaaxama waajiba kana namni geggeesse galata qaba adilla man sanna sunnatan hasana namni waan gaariitti man dalla alaa khayrin falahu mithlu ajri faa'ili namni gaarirra qaceelche jazaa nama inni gaarii qaceelche dalagee qabu sani qabaa walqixa qaban jechuudha. Amma as keessa isinii galee ilmaan yoo diin barsiiftanii diin irra leenjiftan jazaan sawaabni khayriin ilmaan keessan diiniif dalagan sun salaatamaan tahin rabbi beekuu shahaadateeni juumaan tahin sawaaba khayrii ilmoon dalayde qabdu san qabdaa ilma kee quraana yoo barsiifte sumaatu jazaa nama quraana qara'ee qaba atummaan nama lama taate min ghayri an yanqusa min ujuurihim shay'a galata isaan lamaan walirraa irrisuun maletti galata kee abbeetiif kennine karabbi isaan jenne isaafis kophaa katabee atis kophaa sii katabaa akkasin niyattaniiti dirqama ta'uu beeytanii jazaa nama dirqama raawwateetis dhaggeeffattanii kun qabxii takka taa akka waajiba akkasi qabatan kalammaffaa itti kanuma akkaataa guddisa ilmaanii kanaan lakkaa'u jiramma lammaffaa isarratti maal niyata kaayoo qabaatu qaba ka ilmaa harkatee fi ka ilmaan harkatee fi kan harkatinis jechuun ka fuudhee fi kan fuudhinis eega ilmaan harkatee fi odoo hin harkatinis kaayoo qabaatuu qaba laal akka qalbiin na bira jiraadha kaayoo qabaatuu qaba yoo rabbiin ilmoo naa kenne an diin rabbiitiif hin qopheessa ka gorsa kennu ka akka ishee abalu ka ta'u ka ilmii beeku ka akka ishee abalu ka ta'u qaraasisu ka akka abalu gorsa kennu ka akka abalu faxina aqila hooggansa beeku ka akka abalu ilma akka shee abaluu baluu ta'u an dur gaafa duraa waan na dabree jira waan na dabre akka kafalu yaa rabbi yoo naa kennite kanaaf ni yadhee ja kaayoo ilmoo teetiif kaayoo qabaadhuu odoon harkan akkanumatti tilmaama nagga dabar mana hogguun mana tokko asit jaarte waan mana kana dalaydu qabaattu malee jaarta ilmoo waan arkattuuf beeytu maleedha ilmoo barbaaddaati waan ilmoo guddiftuuf beeytu maleedha ilmoo guddisu jirte jechuu mana kana karaarra jaaree waan itti jaartu mana dalagaatiin beeytaa gosatti dalaydoon beeytu kan jechuu ilmoon teenyatu mana dalagaati waan dalagaa tana itti bannu ooyiruu waan facaafnu kaayootti qabaadhu adillaa dhayi ragaan kanaa nabi zakariyaa haadha Isaa haadha Maryam nabi zakariyaa takka haadha Maryam lama nabi Ibrahim sadii
jara kanarraa haayoodha dubbate rabbiin. Nabi Ibraahim kije rabbi habli min as-saalihiin yaa rabbi ilma diinaa kenni jedhan. Haayootti qabdaa jiin. Haaya Nabi Zakariyaan yarisuni wa yarisu min aali Yaaquuba yaa rabbi khadiin narraa dhaalu. Khadiin dhaalchisee biyya dhaalchisu jedhan haayootti qabdaa jiin. Ilma waan akkanaatiif ta'u jee bar. Mana dalagaatiin siimu jira gosa dalagaati. Kasadaffaa haati Maryam ilmoo garaa qabdu. Yaa rabbi inni nadartu laka maa fi baxni waan hin garaa qabu kana haadha teenyatti hima. Dhalaa islaamaa biraan naa gaha. Yaa rabbi ilmoon garaa qabu tana qodhaasii godheetiin jiraa. Gaafa dhiira tahee yoo dhufe akka inni diin keetii ta'u li khidmati beeytil maqdis mana rabbii khaddamuudhaaf akka ta'u diin rabbii khaddamuudhaaf akka ta'u ilma akkanaatiin siin yadhe yaa rabbi maa fi baxnii waan garaa kiyya keessatti kana muharraran qulqulleeffamaa haala taheen khidmaa beeytal maqdisiif kana diiniif hin kenne masjidaaf hin kenne numa ji'ate khalaas. Tole haayootti qabdi. Ta duraa maaliin jee ilmaan diinirra guddisuun dirqama ta'uu taaka. Halammaffaa haayoo itti qabaatu qabda. Warra haayoo qabu nam sadiin sii hime quraanarraa. Haaya qabxii tanaas naa kaayi. Hoggaa ati teeti haayoo qabaatti. Gaafa ilmoon tee if bartee si wajji haasa'uu geessee yaamtee si jalaa owwaatuu geesse. Ilma kiyyaati ilmootiyyaati yoo rabbi jee inshaallah. Akka kanaatii fi akka kanaa taata haayoo ta'e ta dur qabdu sanii asii waraabu jirta asii dabarsu jirta. Yoo rabbi jeeti nama akkanaa ta'uu teessa insha Allahu ta'ala. Dhalaadhaas ilmaan dhalaadhaa na dhaggeeffadhaa. Ilmaan dhalaadhaa waan akkanaa dalaydaa seenaa dhalaa seenaa dalaydee jira waan gahee irraa eegamuu jira waan akkanaa dalaydaa ati yoo rabbi jeniin. Nama jum'aa keessa dubbate jum'aan isaan jiru jedhan. Warra jum'aa keessa haasa'uun hin jiruu jum'aan keessanii itti hima. Asumaani maal jaama hiikkaan isaa ta dhalaatis akkas janii itti himan. Haasa'uun duraan bocolina faayidaa fi eeggadha. Halammaffaadha ilma dhiiraatis yoo ta'e akka baluu taata akka akkanaa taata haayootee san itti himta. Edaa abbaan kiyya akkana fedha. Edaa ummaan tiyya akkana feeti jetti. Akkasi keessa ta'a. Gana qabxiin tanatti aantu shariika badaadharraa eeyita. Hogguu waan faayidaa irraa garte raayitii kennitaaf. Dogongora yoo garte daa'imnummaan kun akka nama guddaati akka naman arkinetti ijaan kara biroo irraa laalta. Qalbiin na bira jiraadhaa waan na fardiitiin haasa'u jira. Yoo gizee hunda alaalaalatti guddifte namni akkasii suni jazaa gala bootaa nama qalbii namaa keessaan qabu. Ish ati ijoolleen jechaa oollaan isa dhiisinurraa hiillee jechuu wallaalu ji'ee jira uumarraa siyaasa'u jira. Tokko saabaa bira lolaniini yaa rabbi naa fi Muhammad malee saabtonni kunnaan lole masjida fincaane naannoo hin beeku wallaalaa ni fincaane masjida irraa dhoorkina janii lolaniin. Yaa rabbi naa fi Muhammad malee ummata kana raamatan godhinii jee warri naannoo le kun raamata qabaatuun qabu jechuuf deemaan siyaaka. Amma beeke kana hadiisa tokkicha kana wanni iddoo naqeef ijoollee oofaatti hin guddisinaadhaa waan jiru. Sadarkaa lamaan hime dogongora akka nama ijaan arkineef goota. Ammoo waan isaan dalagan darajarraa kheyrirraa irra deddeebitee ati akkasiitimi ati akkasiimi sanis goote annama dhiiraa akkanaatiin fedha. Intalti xiyya akkanaaf akkana jettaan ilmi xiyya akkanaaf akkana jettaan tanumaa dhaqee seena. Tanumaa keessa guddata. Waan gaafa ijoolleedhaa hundaa beekaa khutbaa amata as dura hunda keessatti himeetiin jira. Haaya akka bira kunna. Ma beeki qabxii lamaan hime waajiba taaka. Haayoo ta'e lama gaafatti nayxu sadiimi katti aanu. Leenjii Nabi Muhammad ilmoodhaa kennitaaf. Waan gabbaatee umurii teetiif ganaa dalaguu teessuu beekadhu. Wanni dhaggeeffadhaa juuf madrasaan manni barnootaa tokkoffaan mana ilmoo haadhaa akka ceelcha. Agartanii isiniin kun isinumaa dura mana barnootaati waan isinirraa fudhatanii mana barnootaa dhaqan.
ilmaan diinii qopheessu yaana arra yoo rabbiin keenya jee inshaallahu ta'ala yaa rabbi ati feete inni taana inshaallah. Ani nin tahaaji'i ni goota ilmaan ollaa keetii ni goota ilmoo teetii ni goota. Dhageessa ilmoo teetii ni leenjifta mataa kee ni leenjifta ollaa kee ni leenjifta. Hundi keessan faayidaa qabdanii na dhaggeeffadha. Akkiyattu Nabi Muhammadin leenjise jen. Mucaa tokko qabeeti harka asirra kaayate jen. Fitti as dhiyeessu jechuudha. Yaa gulaam inni uallimuka kalimaatin. Ihfazillaha yahfazka. Ihfazillaha tajidu tujahaka. إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله وتعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ابن الجوزي كيو يعني حديثا أكمتين إرام فدوان أك قد أوان أك جبأ فأدهشني جيجا حديثا خنا خيسة تفكريتي معنى نساء بر وان تقطع خان مدور بيتوت جوجات دسيبه باي جبه القرآن جوجات دسيبه لا جوجات دسيبه هاي نما يجيسيس أكا عمر غافا نبيندو قرآن إرى قرانا أكا وان أماتي جوسان کرتے ہے حاروتی توسان عالم تچو کونی ابن الجوزین کون حاروانتی حدیث سیفین فسرا حدیث خیسا واسدی جر توقو خدروا ويتبلو خيسة جرتو غرا ربي بيكمي هوغارا كون دفت خدتو سراك اي بلا ربين سبيخا نبي يونس غافا نغا يجرو ربي قل ليسيت غافا بحر سيني ربين قرطم ميدان هنياتين قونقوتيتي متي جينجان غافا نغا يا اودون وجه جراتو باتي والله دعاين غافا سين قبلم توف جبر فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطني إلى يوم يبعثون. أما تلمخ مال الرلين جفتا كيتون يرو نغا غرا ربي خيتي بيكمي هوغو سنسيف واتا يو غافا نغايك عبد ربي بيخو بات خدتو سچفا فرعوني غافا نغايا ربي ديديت نلغيسا فرعوني غافا نغايا ربي ديديت غافا قبمي آمنتو أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. أنا أما أنت نابو غافا نغايا سي خدني سي ددمنيت أما يا ربي هنكاي ولم توني كسي نملا ملا أصدر كان جيتين سيمي بيكت بحر نملا ما سيني توكو كيبالامي توكو تيشوفامي ربين توكوما حالا ملي جرى خنا ولدا هنغنك أبت متا خيستي فرعون ونت تيشوفيف غافا نغايا ربي جلاديتي نبي قاون رابنف غافا نغاياتي ربي فواتي الموت كانت تتمت قبطي تك احفظ الله يحفظك ربي غيتي فدوسيتيسا جچون دانغا ربي تيسي نمدي ربي حرام اتمت واجب اتمت شريعة ربي جبيسو نما شريعة سا جبيس ربي سجبيس اتان خريفو ورا باردو بتخوني في خنتوكو مولتي نما وار ربي جبيس أكفكني وار بارسيني خنها نما وار ربي جبيس ربي سجبيس آجتان تاكا قبطي لما فا هجو خدتو رب ما خد وما ربين خدتين جتان تنت لما فاتي الموت تسر اللي نجفت ربي مالي واتك كان صداتين ربي واتك كان خجلين قبطي لما فاتي تدرى مال التيمتان سنجي نما تربي جبيس ربي إساني جبيسا الموت يا ربي مالي ومان صداتين ربي مالي ومان خجيلين ودو ربي جرو وما ربي نبدتني قبطي لما فاتي هجو خدا برباد دي رب ما خدو ربي مالي واتك كان خداتين ربي مالي واتك كان نبدتين إسين تون قبطي تك لماني مما توكو أمري ربي جبيسي توكو ربي مالي صداتين هن خجيلين هن نبدتين ربي مالي قبطي لم تصدف مالي تيمتا قدرت وان ربين دبرسي مالي وان دور كتب مالي أبدا أبان فده سينغودو غرا مرد بيتان قدر جنين سدي خشيتيچي عالمتيچي فأدهشني نريفتشي سيجو سون خانا قبط إيغا كان نبي لسومسي معلومان تي أصدر أدون أسر ربي قبري مالين قبا بر عالمتيچي خانا خطاب إني بريزيو دقيسيت شيخ ابن تيمية فادا بر
Ibnul Qayyimul Jawzii fi Ibnul Jawzii waladda. Hayaboo laal nama jabaa beekadhu dubbiin gizee jala laalte sirrumaa beeka akka sheetichi jeesanii nama yaachisaawii. Waalam beeki mucaa annal ummata aalamni dachii irra jiru kun law ijtamaat odoo wali qabamte alaa yanfa'uuka bishayin wayin takkaan si fayyaduu irratti waa takka sin fayyadan siin godhan haqi jala. Waa sadeen kana ilmootee barsiifta. Hin irraanfatin taraa duraa waajiba. Hin irraanfatin haayoo qabda. Hin irraanfatin kanarra guddifta. Gana shariika badaa fi qaraatirratti eeyda raayititti kennita kun guddisa ilmaaniiti. Qabxii khutbaa keenyaa sadii jennerraa tokko fixeetiin jira. Qabxiin lammaffaa aadaa fi abbaa gadaatiin akkam jettaa gaafii jettu qixa sirriitiin na dhaggeeffadhaa. Zabana hunda abbaa gadaatii jira. Zabana hunda warra aadaatii jira. Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee qabsaawaan Oromoo ulamaarraa qabsaawaa katee aalima qabsaawaa ta'erraa quraana fassaree kiyye qaala alladhiina ashrakuu warreen rabbi qindeeysan akkana jaan jennaan takka waaqeeffataan ni jee edaanuu warri nabiin daawaatti godhu haarabaa kun waaqeeffataadhaa jechuu yeey sheeyticha kanarraa tafsiira kan akka beektu taakka waaqeeffataa nabiin abbaan gadaa khazabana nabi Abii Jahal waaqeeffataan zabana nabi kuffaara Qureeshii kuffaarri Qureeshii waaqeeffattoonni nabiin itti ergame warri aadaadhaa sun akki jeen daawaatti godhee nabiin keenya uturukuu maa yaquulu aabaa'ukum aadaa akka malee firraa dhiisaa jeen haala aadaan haala amala warra dhumeeti haala namni jiru haala amala warra dhumeeti naa hoogganamu jechuun xiqqeenya wajadnaa maa hasbuna maa wajadnaa alayhi aabaana hunuunuuf gaa hin barbaannu amantii isaan jennaaniin awalaw kaana aabaa'uhum laa yaaqiluuna shay'an walaa yahtaduun aboo namni jiru nama dhumee naa hoogganamu jechuun irrina isinaa fixu isin akka haala kana yoo firraa dhiiftanoo jeen isinaa fixu san qaatalahumullahu annaa yuufakuun dhumanii badri dhuman namni jiru nama du'ee naa hoogganamu jechuun aadaan haala amala nama dhumeeti jeen rabbiin hasbuna la quraanan qaroo jira hasbuna maa wajadnaa alayhi aabaana bakka quraana sirraa fuunu aadaan abboota keenyaatu nuuf geessiyan namni jiru haala amala nama dhumeetiin haa hoogganamu jechuun irrina sammuuti kuni isinaa fixu akkanan tahinaadhaa jeen saboo awalaw kaana aabaa'uhum laa yaaqiluuna shay'an walaa yahtaduuna illee odoo tahanii ayattabi'uunahum jee hin deeminaadhaa kun irrina isinit taha namni jiru nama dhumee naa hoogganamu jechuun irrina jaama haala amala warra dhumeeti hin tahinaa akkanaa jeen quraana kamii akkana jaa suuraa maayidaa kanii nama qaree kanaa akkana jaa akkana ji'i itti himii jeen laa yaaqiluuna kana quraana nu waytanii bakka aqlii sanni isiniif galaaba laa yaaqiluuna je akkana janii gorsan kun eenyu kuffaara Qureeshiiti warra aadaa warra arabaa amata tokkoo fi 400 dura quraanni kun isaanirra bu'ee zabana san bu'ee warra akkasiitiin warra zabana saniitiin akkana jee rabbi isinaa fixuu jarana warri aadaa aadanii haa dhumanii dhuman yoom dhuman badri dhuman quraana kamiijja hamma dhageesse kanaa qaba kitaabni hoo siiraa bidaayaa nihaayaa ibnu Kathiir siiraa ibnu Hishaam akkasuma alfusuul fi siirati rasuul kitaabni kunneen ni qaba rahiiqul maktuum kitaabni kunneen ni qaba haaya kun waaqeeffataa zabana nabiiti quraana adillaa dhageesse dubbiin tun irrinaa jechuu quraana akkana juunis dhageesse quraanni kun eenyu baana warra akkasii baana kitaaba kamii qaba kitaaba akkanaatii qaba dhageesse askaay abbaa gadaatii sikki jeen abbaan gadaa zabana nabii zabana quraanni bu'u eenyuun isiniin jee akkasuma na dhaggeeffattaniif keessa qabadhaa Abii Jahal jaama inni kun
du'aayii kadhatee kaabaan naanna'ee jan ni gadoodee abbaan gadaa gaafasii akkasitti gadoodee badri du'e kitaabarra jira quraanni akkana jiru ni gadoodee kana eessa qabaji in tastaftihu faqad jaa'akumul fath kaabaan naanna'eeti muhammaduun ayyara diina aabaayina muhammad amantii abboota keenyaa kana jijjiiree nu xiqqeeyse yaa rabbi nuufiisa karra sirriirra jiru nuufi muhammad ka sirriirra jiru nassarii ka sirriirra hin jirre arra dhabamsiisi jeejan ni feffeeteemii jeen akkasi gadoodee badri du'e faqad jaa'akumul fath waan isin jettan san kadhaa teeysan taabii jaalsan tabbaa gadaa gaafasiisan akkasitti joolleen nam lama dhawanii gombisan afaaniin jechuun dhageenyatti karaayyaan walaloo deebise joolleen nam lama dhawanii gombisan afaaniin jeebar gombisuudhaa deeysinii baate abbaan gadaa gadoodee aduun kunoo hakkanaa kitaaba akkanaa keessa jiru kazaban akkanaa kanaan baanaa harkaan dhawanii gombisan afaaniin karaa jechuusan haa kudhaaf raffaa kaasetni sun kudhaaf raffaa na fakkaata Allahu alam hayyee haa quraanni kana ju'eessa jira suuratul anfaal abbaan gadaadhaa zabana nabi abii jahali akkasitti du'aayii inni kadhatee siime inni gadoodeeni akkasitti gadoodee du'e dhugaadhaa quraana qaree dhageeyse warri aadaa aadanii haa dhumani badri dhuman dhageeyse ha himu jirtu ha eegareefu himu jirtu kami amata kum tokkoo fi 400 dura ha zabana nabi abbaa gadaate saniin himu jira warra aadaa waaqeeffataa saniin himu jira dhageeysan isinii geega amma abbaa gadaa ha amma jiruunoo akkam jettaa ha gaafasii dhageenye ha amma jiruunoo akkam jettaa ha amma jiruun akkiin jiru yoo muslima ta'e akkiin jiruun abbaa kiyya nama guddaa kabajamuu qabda si kabanya ati rabbiin kee akkana siin jaa waan rabbiin hin feene rabbiin yaamin maqaa rabbiin hin malle rabbiin dubbatin waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin hin jiin jennaan yoo muslima ta'e waaqa jechuun banaa samii kana shimbirroo waaqarra barartu yaada jaalallee xiyya bira maarree naan geessuu kajuusan dhageessaniif yaa shimbirroo waaqarra barartu amma masjida jirraa bire akkasi bareechee jechuuf rakkoo dubbiidhaaf shimbirroo waaqarra barartu yaada kiyya fuutee jaalallee biraan naan geessuu waaqarra barartuun laal qilleensa samii kana qilleensa samii bal'ina shimbirroo samiirra barartu jechuu isaatii bara shimbirroo waaqarra barartu jaalallee waraqaa xiyya fuutee jaalallee biraan naan geessuun shimbirroo samiirra barartu jechuudha. Waaqa jechuun samiidha jechuun sii galte gaammaati. A'uuzu billaahi shayxaan rajiimi. Haaya tole boo. Amma bal'ina samii kanaan rabbi jennaa hin jennu kana. Egaa afaan Oromootiin. Hayyee. Wallaahi afaan wallaallee rabbii keetii. Haaya tole meedirqiin maan haasawa. Waaqa gurraachaan kun sifa jechuudha. Bal'ina samii gurraacha kana jechuudha. Waaqa gurraacha garaa garbaa laa akkanan jaan abbaa kiyya abbaa gadaa hammaatiin akkam jette hogguu jette. Abbaa kiyya nama guddaa akkiin jee kabajamuu qabdaa si kabanya. Hiriyaa abbaa keenyaa ni kabanya. Joolleen hiriyaa abbaa keessanii kabajan. Abbaa gadaa kadiin qabu akka kabajan. Hogguun itti himu kam jeetiin itti hima kabajeetiin maqaa kabajaatiin itti hima maaliin jaan akkisiin jee rabbiin kee. Walillaahi lasmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa rabbiif maqaalee gaggaarii jira. Maqaa rabbiitiin rabbi yaami malee waan rabbiin hin qabne rabbi yaaminiin jaan quraana kana ragaa taaka. Ammas salaata keessa gisee salaannu subhaanallah waan rabbiin hin malle raa'in rabbi qulqulleessa ana uzubillaahi waan malee waan rabbiin hin jiru waaqa gurraacha garaa garbaa rabbii waan jiru jechuu hiikkaan isaati akkanan jiinii salaata keessa dhoorkamte dhoorkamii eega muslima taate kitaaba kanaas si dhoorkaan jaan lamaan himee garte hasadaffaa warri waan rabbiin hin malle rabbi dubbate warra jahannamii quraana haamiin fussilat achi keessa jira waan rabbiin hin malle rabbi dubbattee jahannam seentaan jaan abbaa gadaa diin qabu san kabajeetiin quraana rabbii kana maqaa kabajaatiin isa yaamee isallee quraana rabbii kanaan kabajaadhaan itti hima akkiijuu quraanni
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين ربي ندقامون ندقو جينيت شكا جان صفة ربي تجين إرنا ربي وصفو جنين هي صفات الإلهية خطبه شيكوتين هدو كتبني سنرى صاحب أضواء البيان هي أكنا إساقبا أما كيقوتو أتي أنسانا قبقبا دومالي هدو جيري خطابني صفة ربي دبتو أما معنى آياتا سيهمو أكجين ور جهنم نكيت كجين وني جهنم كان سينتنيف أكا ربين همالي والربين أكنا تهون أولو لا وذلكم خنو إبدا خيسانون كيسان سن ظنكم هرقي خيساني سيتيتيساني زنيني بيتاني أفان رمت ظنكم سيتيتيساني هرقي تيساني الذي ظننتم إسا سيتان بربكم ربي خيساني سيتاني هي قراءة غرا غربا سيتاني جين هيه فأصبحتم من الخاسرين أكسي ورا هونغير راتاتني فإن يصبروا يو أبسن فالنار مثوى لهم إبدكم سمسانيتي أبسني سلانمني أبسي جزاكبا حفورا قبدني جينجي والروان ربين همال ربي وصفه ور إبداتي قرآن حاميم فصلت قرآن أما قريخنا قبا أكنا جيتين التيمة أبا قدا مسلم خطي أكنا جيتين التيمة طبيعة إساسيمو لالال أريد تلفتت خوفيا خايته إمامة فدته أگرته أبا قداتي نمجرى بيخ خمسلمة سنه السلام عليكم جا أگرته أكسوما دعائز گزيه قدو دعائز گزيه قدو اللهم صل على محمدني أگرته أكسب بيغني بر أبو ترى منقودو تينير أكسب دالله خا ليل جوغن خون خينيامتي لمن تينيام بيتو بيتي تينيام بيتو هي منقودون تينيا أبانكي أباكي ينما قدا أبانكي دعائي كنا تنمغوني غندي غيغاتي برسيس جرتو دعائي تنمبيخو أفانكي خنا أتوم بيتو هم نانين ديمين يوم تكار أجيسي أفانان نو خميتي ليل جيچون أفانان نو إيساتي أفان رومو يوتي إنجلي فيوتي أو إيكان سامالي أتي أسن نخيزتي أفان كنان إنيو تكارب بخدتي خون ما إنيوغا خون خمسلمان تايني خانت تديزيتمان أما خمسلمان تاي خانان سيغا فتا خايت أبيا إسا إمامتا قبا خلويتا قبا سلام تادا جا أبا قداتي خكنا نوفتا بيكت خون نوفتا دعاين سا دعاي إسلاما ufannisa uffata islama khuni hogganaadha nuuf taase nu taata si qeeballa si qabanya jolleen hakkana na qeebala hakkana ni qabajama khana asirratti yaana laal hiriya abba keenya asirratti yaana he qeeballe agarte waan hin qabne uffata warra rabbiin gurraacha jee lammin teeta qabrii jirtu tanan qabdu baaqiyya dhaabbadhu ettaan aadumaami ati wanni salaanatti himtu sila injiru waan kitaaba irra injirre yoon isinii menan dhorkitani abbaa gadaatis waan aadaa dur nuti qabnu keessa injirre yoo dhufeen nurraa dhaabbadhu yaanka akkam lammin teenya ta qabrii jirtuu fi ta ganda jirtu ta rabbiin gurraacha jette injirtu akkana inni gorfanna afaan nagaatiin kan inni gorfanna abbaa gadaa hayyee hoggaaniif uffata akkana jennaan xabiyaa isaa keessatti salaamtaan assalaamu alaykumiin ta warra jannataati ta muslimtootaati ati lammin tee gandi kee biiti ati irratti abbaa gadaa taatutun salaamta beeyti namana haala kanarra deemijiin min aynat hay hogganaan haala amala nama hogganuutiin isa abbaa hogganuu qabaa biiti ati irratti abbaa gadaa taate biyya kanaati jiin sirri du'aayi lal dirobbiyo yow akari yangafa durzallan he dirobbiyo yow lal gizee qaban beekki subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin allah yaa aziz yaa kariim yaa allah shaa godhani lala kasin baati sagaleen tu karaa alaati sije hirte khaleel juu kanaa fi kana wal bire naafiti nurraa dhaabbadhu jiin hayyee aadaa tee yoo taate akka beeynaa kunoo kan nuuf taataa muslima ta'u abbaa gadaa kana jeetiin ittiin abbaa gadaa ka muslima uffanni isaa akkana du'aa'iin isaa akkana agarte
yoonif kakuu mana aadaatiin oo maal jette yoo jette yoo muslima ta'e manni aadaa sun isin warri mana aadaa dhiyaatu yoo muslima taatan rabbiin maleen kakatinaa isiniin jaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkanaan jaan. Namni kakatuu fedhe rabbumaan haa kakatu ilmaan keessan qaraasiseetiin jira buluugul maraamii qaba kitaabul eemaan wan nadhiriin jaan. Hogguu muslima ta'e warri mana aadaadhaa kanama kakachiiftan kun warri kakatuu dhayitan kun yoo muslima taatan akkanaan isiniin jaa. Abbaan gadaa yoo muslima ta'es akkanaan jaan. Yoo muslima tahuu baate hoo naafi ati walitti hin qabnuun jaan. Dubbii si wajjin qabuun jaan. Ansin baanuun jaan. Annama xahaarattiin hime abbaa gadaa ka muslimattiin hime kana dhufe kaniin isa fedhu kana fedhuttiin hime ka islaamummaa fedhu kaniin anis islaamummaa isaa fedhuttiin hime naafi ati dubbii wajjin qabnuun jaan. Abbaa gadaa ka musliman ta'iniin akkam jetta naafi ati dubbii wajjin qabnuun jaan. Mana aadaadhaa yoo muslima tahuu baate yoo muslima tahuu baate naafi ati dubbii wajjin qabnuun jaan. Agartee haaya waa'ee abbaa gadaa bakka lama baafne finne hammaa kanaan akkam jetta muslima ta'uu kanaan jaan muslima tahuu baatu wajjin qabnuun jaanii taakka irraa beetiin jira waa'ee abbaa gadaa. Waaqeffattoota takka warra aadaa Oromoo hammaa kanaanoo akkam jettaa hadur hazabana quraanni buu dhageenye bira hunnee mire warra aadaa Oromoo hammaa kanaanoo akkam jettaa yoo naan jettan yoo muslima tahan akkiin juun aadaa rabbiin feene yoo qeebalte waan kitaaba rabbii keeysan jirree yoo dhufte uffata keeysan keeysat nikaa hiitan keeysat kakuu teeysan keeysat bobbaa gala keeysan keeysat guyyaan jirree laga baanaa gaara baanaa muka jala baanaa aadat dura akkanaa Oromoon ni hooddataa aboo namni hooddatee rabbi qindeeyse kitaabu tooyidii qaba kitaaba xixiqqaa kana ijoollee amata 10 qaraayise ate nama guddaa taate kanan barini hooddannaan shirkiidha muslimtootaan baanaa beekan laal amantii fedhuun namaan fedhutti nama amantii sanis fedhutti kanatti ni mujjida waa sadeen kana qabadhu amantiin fedhuun nama fedhutti namaan fedhuuf sanitti mujjira. Karaan idduu tana baqaqee jira namni tokko as seenuu hin danda'u. Daangeeffame nun baanu kayyaan kanaan jalaa fixa. Warra hawaasa Oromoo hammaa warra aadaatiin akkin jiru yoo muslima tahan akkin jiruun kakuu keeysattis akkatti hadiisa kanaan dhoorkaadha rabbiin maleen kakatinaan jaan gaara bahuu fi muka jala bahuu fi dhadhaa fi shuuroo muka dibanii fi walaa lafa jala buusanii akkatti kana waan jaan uffata aadaati jaanii warra waaqa gurraacha garaa garbaa melekkata faajjibbaa gadaa tahee halluu diimaa gurraacha adii sanii waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin jechuu calaqqisu san wahuma rabbiin akkas janiif jecha uffata san uffattee rabbiin keessin dhiisu salaata kee subhaanallah kajette san balleeysite aadaa rabbiin hin feene yoo qeebaltan islaamummaa ta'e san balleeysitan akkanaan jaan namni nan akkana juun kun eenyu muslima aadaan saatis islaamoyti aadaan ni islaamoyti eeysatti kana jee asitti kana jee hoo yaa ayyuhalladhiina aamanu dukhuluu fi silmi kaaffa yaa warra rabbitti amantan qaama guutuudhaan qaamaa qalbiidhaan diin kana seenaadhaa jee warra tokko tokko ka isaan jimaa qamaasisanii ergatan sheeyni sadii jan idduma tanaan sheekha ulamaa uddawlaa ulamaa ulmillaa ulamaa ulummaa sheekha hawaasaa kanuma kenni isaan jaan ta'u sheekha kitaabaa akkuma kitaabni jee ta'u sheekha akkuma aangoon taate ta'u tokko tokko ka isaan afaan maranii sheekha balleeysanii si fidaniifis deebisa akkanuma qopheessuu qabda siifin hima deebisaa sanillee kaaffataniin kuni maalirra nasabame warra lugaa warra nahwii biratti kaaffataniin kun maalijiin wanni takka bishaan dhuguunu kitaaba rabbii kanaan hoogganama ati tabirootii foota
bishaan dhuguun akkatti dhuydu bitaaf mirga qaba. Hogguu dhuydu akkatti hafuura baafataa dhuyda. Sagaraa bahuudhaaf miila irratti teessu jira. Yaa waslaataa ilma harreedhaa diin kana keessaa wanni takka nafne jid. Aadaan islaamoyte maal toofe? Ilkee giseesse waakkattu laal hoggaaniif qeensa kana firraa cirtu. Qeensa kana gizee firraa cirtu tartiibatti ciranii jira. Sunnaadha istibaaba. Wanni takka hin hafne wahuma wahi jenirraa. Kitaaba kanarraa tibyaanan likulli shay kaafatan haala amalli kee guutuun islaama'uu qaba. Warra aadaa isaanii islaama iseen ikkin juun. Yaa jara keenya amma bargaa waaqeffataa Oromootiin warra aadaa Oromoo hawaasa aadaa Oromootiin akkam jetta hogguun aan jedhan ikkin juun warra aadaa fi islaama iseen. Salaata keessan hin balleessina, diin keessan hin balleessina, haala amala keessan hundaan diin rabbiirraa maqinaadhaan ja'an. Kan islaamawiin yoo ta'e yoo naan jee naafi isin dubbii walitti hin qabnuun ja'an. Abbaa gadaa ka islaamawees akkasiin ja'an. Ka islaaman ta'in, ka musliman ta'iniin naafi ati dubbii walitti hin qabnuun ja'an. Hawaasa islaamaatiinis ka islaamaween akkana jeetiin isaan gorsa afaan nagaatii fi kabajaadhaan. Kan islaamawiiniin dubbii walitti hin qabnuun ja'an. Asirra dhaabbadhee wayiin isinii galchuu barbaadaa narraa fuudha. Amma booda asirraa ka'ee yoo gorsi waa'ee aadaa namaa addeessu masjida irraa dubbate nurraa cufaadhaa fi hummaalii fi kana malee hin beeytanii fi ka gaafii narraa qabuu fi ka kana jibbuu hundi keessan ka zaaree jammiroo maannim sa'u indaa hin naggar. Arrarraa ka'ee isiniif galaami maal kajuu wanni isin qabattan namni kun namni anaa beeki. Agartee namni kun nama muslima tahetti gorsa kana himu jira. Nama gorsa kana fedhutti himu jira. Muslimaatu yoo rabbi jee anuma muslimatti himu jira inshaallah isinuma. Amantii fedhani nama fedhuuf warri fedhu isini. Amantii fedhani islaamummaadhaan ni feena. Warra fedhuuf warri fedhu isini. Warri wal jaalatu walii himu jira. Ummata xahaara masjida jiru kanattiin hime namu akka dabaafatu. San taatu. Namni waan masjida irraa himamu aadarraa dubbatuu san namni hin feene hundisaa nan baanu akka jiru. Ansin baanu abbaa gadaatis xahaara qabuttiin hime. Xahaara hin qabne yoo jan maal horii gabbaruu fedhinna qabdee janiini fedhinna qabdaan jaani an sannan dibduu narraa fuudhi ati. Sannan dibduu narraa fuudhi. Akkuma injuu kana qabaddu qofaati. Xahaara qabuttiin hime. Ka masjida hin feene ka waan himamu san hin feene. Ansin baanu nan baanu jii qabaddu achumatti. Masjida irraa cufaa odoon ta'in nama fedhutti himu jira. Yaadadhaa arraboota. Hawaasni dubbii tanan feenes waan kana diin kana nama addeessu hawaasni hin feenes nama fedhutti himu jira. Warra fedhuu irraa dhaggeeffatu jira. Amantii fedhani warra fedhe warra isaanii dhufe ha masjida nu dhufetti himu jira. Amantii fedhani nama fedhanitti himu jiranii jaa. Namni alaa irraa dararamu hawaasarraa qabxii tana qabadhu sin ilaallatu. Ayyoo muslima ta'uu baatte naafi ati walitti hin qabnu ansitti hin dubbanne sin baanu hawaasaan. Abbaa gadaatiinis yooniif diin rabbii hin qabaanne ati. Agartee yoo musliman ta'in yoo diin rabbii kana ati hin fedhin naafi ati walitti hin qabnu haasawni kiyya sin ilaallatu ansitti hin dubbanne sin baanu. Abbaa gadaa kadiin hin feeneen ansin baanu. Hawaasarraa kadiin hin feeneen ansin baanu. Eega sin baanne egaa sumaa ifirraa hanfate nan baanu ifiin jii waan masjida irraa nuti itti bannu lolin hagana. Hawaasni jibbitees nan baanu jii arrabooda hin dubbatin. Hoogganaan qaamni mootummaadhaa aangoon eegamsi nageenyi biyyattiidhaa kasi kennamees amantii fedhanii nama fedhutti himu jiran. Nama isaanii dhufetti himu jiran. Namni hin feene kan feene abbaa gadaatis haasawni kiyya isan ilaallatu. Hawaasa himana kanan feenes isan ilaallatu. Anna masjidan malee takkaan himne nama xahaarattis malee takkaan himne kana dhufettiin himu jira. Haalaa dararamu kanaan sin baanu nan baanu walitti hima. Hoogganaan nama hooggantutti himi isin hin baanu jiin.
Abbaa gadaa ka diin hin feene nun baanu jin. Hawaasni diin hin feenes nun baanu jaa. Eewwaa quraanni namatti amaneef malee dawaan ta'uu janii dhukkubatti ta'aa janii ani nama na dhufe xahaara warra if beeku akka keessanii kanatti hime. Asirra dhaabbatee gana aadaa Oromoo tuqe warri juus deebisaa kenneetiin jira. Abbaa gadaa tuqe warri juus deebisaa isinii kenneetiin jira. Abbaa gadaa yoo muslima ta'e akkanaan jaan kabajaadhaa hiriyaa abbaa kiyyaatti kana jeetiin itti hima. Yoo musliman ta'in naafi ati walitti hin qabnuun jaan. Maaliif wal qooddan jennaan mootummaan sabaa sablammii warra amantii meeqaa qabu akka bulchu jiru ati biyyan jirtu hin jaan. Waladdaami waladdaa bar waan waladdaa kana bulchu jiraatu quban qabdu kafedhe laal ani lakkoysi keenaan seenne jaalalti falagooyitaati teenaan seenneen jaan haya akkam na gootamma. Abbaa gadaa kadiin hin qabneen anteena keessan jirtuuf keessa hin dhabee dandeessan akima keessan na waraaba. Mintaa maxaalle akkana gaa hayyee yoo ka muslima ta'u taate hoo hiriyaa abbaa kiyyaati jaalalateetiin qaba akkattiin ol fuudheetiin siin deema ji gajjeetiin harka si fuudha jin. Wallaahi rabbiin kakaddesa. Hayyee akkana akkatti abbaa gadaa kanaami kana baana akkanaa kadiin hin feene akka keetii kalolu kanaan kun simbaanu walitti hin qabnu siin jee sirraa hiikkatee jiraa jin itti hima. Sitti mijaan. Saniifuu abbaa gadaa tuyxee namni jiru hundi kee deebisaa akka sirriitti tafakkurtu dallawa kana jaareetiin jiraa irra utaaluu hin dandeessu. Aadaa Oromoo tuqe jechuuttis dallawa jaareetiin jiraa irra utaaluu hin dandeessu. Oromoo musliman ta'iniin waaqeffattoota akkam jettaan jennaan hogguu islaamoytaniin isinitti himaa naaf isin walitti hin qabnu. Kana warra amaneo isin warri amantan kabajamoo ummanti kana akkana akkan guyyaa iidaa yoo kana balleessitan diin keessan jijjiirtanii jee hime san akkasittiin bareecheetti hima. Qabxii hanga haasaamee kana keessa namni tokko tokko sheekan keessa takkaa darasaa keessa takkaa nama tokko tokko keessa kabitame hara waacate kabiira dhamaasan hoggaasi fidan wanni ati reefu jettu abbaan gadaa ka zabana nabii akkana warri waaqeffataa aadaan zabana nabii akkana jechuun kun quraana irra hin jiru yoo siin jeo sheeyni sadii reefu jee dhageesseemi sheeka sadeen san keessaa sheeyni isaanii kabiirri yoo dhufee akkas jee kanaas deebisaa gayaa qabaatuufi qabda akka gootu quraana keessa rabbiin ekki jee sheeka mootummaa akka dhooytaan siin jee abshir laal sheeka kagandi tolfatee sheeka afooshaan tolfattee si ergitu mudhi cabsuuf ekki gootu quraana irratti rabbiin ekki jee maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in quraana kana keessatti waa hunda dubbannee jirra wanni takka irraa nafne jaa kana jee waa hunda dubbatee rabbiin abbaan gadaa quraana keessaa eessa jira waaqeffataan quraana keessa bakka tam jiraa jettaan gaafatteetuma ustaati abbaasaa qaxee waan udaanu beekaa cal yoo feete ustee teessa hin jirjirin haalanfatu quraanni kam jeensiin jee quraanni kijee waa hunda himnee jirra jaa eega waa hunda himee jiraate waaqeffataan quraana keessa suuraa kam keessa jiraa abbaan gadaa quraana keessa suuraa kam keessa jiraa dafii mijaan ankunoo yuus barsumaan gaafadhee ittiin fiitu laal afuuffaan gizee sirri jabeessan ni dhooti jaan irraa laaffisaa deemtammaati sirri dararuu yoo feete kunis beeki siyaasaadhaa beeki hikmaa usluuba seera falmaati bar qabuu kee agarteemi qabuu kee agarte ittiin fiigin badamaa richan jettuun cal mee kabajama waan akkanaa kana nuyi maqaa maal taatan kanaaf kana silaama khutuba jirra malee akka gootu itti deetiin siimaan siin jee hanga inni waan birootiin jaaramee jimaa qamee dhufe san samirra dhoyta himi rabbiin quraana keessatti akkam jeen isin jee waa hunda himnee jirra jaa quraanni kun waa hunda qaba jaa akkas taatu waaqeffataa suuraa kam keessatti dubbatee agartee amata 10 da'awaa nabiin amata 23 quraanni kun qabu'e amata 10 waaqeffatatti da'awaa godhe kuffaara qureeshii
qabsaawaa Oromoo kan reefu dhageessani suuraan Quraanni Makkaa Madiinaa adda qoodama suuraan Makkaa guutuun waaqeffataadha warri Makkaa kun guutuun isaa waaqeffata ummiyyiina jaaman Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee kana je hoggaan jubeekhi arraga aadaa Oromoo dubbatu jiraami sheekha kana bartanaafin fidee asif firoomsee beekadhu tarree agartee akkana jee fassaree rabbi rahmataa godhuufi itti beeynaani hayyee sheekha kasi dura fifiige mee eessa jireettee qabda habeeku moo akkana jettee itti himta asirra dhaabbattee gorsi dura kennamuu qabu gorsa mushrika Qureeshiiti Abi Jahli خنا قرآن الرادور بوي أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار وأما بعد قبتين التيان تتكما أكاتا قدسة برنوتا إلمان كينيا برسيسان سموك أبو برسيسان لكيدا برسيسان سري رجل خواسة دي كبو نغرا جيفدا خواسة دي كبو tokko hadura barsiisan sammuu qabu amaanaa rabbiin balleessine ilmaan keenyan gowwoomsine ajaja isa kenname bakkaan ga'u barnoota gadaati beek ajajni isa kenname na dhaggeeffadhaa asirritti isinuma kana faayidaa rabbi isinaa godhu isinummaan na dhaggeeffadhaa firraa fuuteeti waan daftararra jiru san akkana jee waan isa kenname barreessee kana irraa ba'a ajaja isa kenname raawwatu hoggaaniif barsiisa wanti kun duuba akka sirriidhaayii jaaniin akkiju akka saayinsaa waan lama fakkeenyaaf qorattoonni wal duraa duuba gizee dhufe kun yaada baluu baluuti jee saayinsaa waan akkana jee boodarra dhufe immoo akkana jee kunis yaada saati jee akka fakkeenya uumama dachiidha uumama namaa majammara zinjaroo nabbar jennaan isinuu zinjaroo akkin jee tokko kana jee waan juuqunni jira hayyee Ahmad ibn Hanbal kana jee Shaafiin akkana jee jennee mataa addaan qabna amma sheekotti tana isaan sheekanii mire Sheekh Mawwatar akkana jee Sheekh Adam Tuulaa akkana jennee kun kabajamoodha mataa addaan qabnaa mire akka haasawa kanaa gooteet barnoota keessa hoggaa dhufe sitti kun akka warra amantii kanaatti isaaniif yoo sirrii ta'e akka amantii muslimatti sirrii nuun ta'u akka amantii kiristaanatti sirrii nuun ta'uu jaan tagbaabbaan walii galee akki godhu irraan sii deebuu jira bar ajaja barsiisaan qawaamee qaqqabuun siin jee ajajatti kenname bakkaan ga'e barreesse ilmaan keenya hin shawwadin hin gowwoomsin adda baasuufi jira akka saayinsii keessatti yoo yaada uumaa namaarra uumaa lafaarratti kun akka hubbaat ture jaa kun akka hillee lukkuu turtee jaa dachiin tun dur qorataan abaluu kana jee kunis yaada isaati abaluu kana jee kunis yaada isaati jee akka addeessu kanatti barsiisota biraan nagaa yaa rabbi kiyya akka gootu si beekaayee akka kana jee adda godhutti waaqa gurraacha garaa garbaa jechuun amantii warra kanaati akka amantii muslimtootatti akkana rabbiin jechuun ibidda nama geessaa ja'an kun yaada baluuti yaada warra amantii kanaati hajummataa fi alada idduu jiru san yaada amantii warra kanaati warra kam hajummataa fi alada idduu jiru san haya amantii warra kanaati yaa yaada baluuti yaa abaluu kam khasafti aladaa fi jummata iddoo jiru san agarte aboo kana baan taa'ii jeen aladaa fi marree iddoo ka jiru ennaan boo kana baan taa'e ennaan kaanumaati feetu sanii jeen amma akkasi qaban yaada baluutiin siin jee kana barnootaaf dur qabda siin bilisoomsu jira bar barsiisotaafin bar isaanumaa bar lallal akka rabbiin dhabne akka ilmaan keenyan gowwoomsine akka dubbiin kijiba sittin taane namni baratu jira ijoolleen ogguu gaafatte gaafii teetiif akka karaa wallaalle bilisa taate bilisa nama goota jeeti bar
saayinsawaan qorattoonni hogguu dhufe akka ulamaa khilaafa addaan qabnu kanatti addaan qabaniimi akkas addaan qabdaan jee. Ati ajaja si kennama bakkaan geesse taakka. Barsiisi jen barsiifte. Barsiisuu waa addeessuudha addeessite. Ilmaan keenyan gowwoomsine dhugaatti hime. Akka muslimatti namni rabbiin akkana jee ibidda seenaa. Subhaanallah haraami. Akka amantii akka kiristaanatti nuti akkana jechuu hin qabnu. Masaaf qudduusii keessa akkana jechuun hin jiru waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin jechuudha. Kitaaba rabbii quraanun kariim keessa hin jiru. Amantii warra akkanaati je'ee isaaniif yoo dhugaa ta'e nuuf dhugaan ta'u itti nu gaafachiisaa ja. Haaqa rabbii hin dhoysine. Ha ilmaan keenyan gowwoomsine. Ha ajajatti kenname bakkaan ga'uu barsiisaa sirriiti. Haaya. Kun barsiisaati. Isin haadha abbaan tokkicha kanaan naafe. Isin haadha abbaan ilmoon teegizee barattee dhufte. Hogguu barnoota gadaasan mee daftara san fidii jettaan ni dubbisan. Hogguu asirratti dubbisan. Aadaan taanee fi amantiin taane hogguu keessa garte kijettu ilmooti yaa'an abbaan kee. Abbaan abbaa keetii waaqa gurraacha garaa garbaa takkaa rabbiin hin jenne beey magan. Atis barsiisaa lammaffaati haadha abbaan akkana jettaan. Muka jala bahuu jan dhadhaa maarree godhatuu jan maarree godhatuu jan ni hooddatan jan beey magan hin qabnu abbaan kee hin qabu haatee hin qabdu. Haati ilmootee as yaami aayyooti yaan hin qabu. Haati haateetii hin qabdu. Abbaa kiyya mucaa ani hin qabu abbaan abbaa keetii hin qabu. Hin jiru gaa kun hin jiru. Ati mana keessallee injifadhu. Barsiisaan akkasitti dabaasi. Kanamaa jette yoo jan amantii adda addaa walitti qabee namuu tafedha irraa qabatee nama tokko qofa bulchutti hin jiru. Jeeyna gameessa ogeessa Abiyyi Ahmad Ali akka toogganu jiraati quban qabduu jeniin ka dubbiin tun isa dhibde kanaan jaan. Addeessuun qaba. Ati ilmaan keetii addeessuu qabda. Barsiisaan addeessuu qabda. Adda baafadhaa. Waan aadaa teessan ta'in hin qeebalina. Muslimatti himne ka musliman ta'in walitti hin qabnu. Kana dhufettiin hime masjida irraa yoo itti banan arrabooda hin alaanalina. Arrabooda aadatu kenjiina. Awwarra fedhuttiin hime kan feene anuus hin fedhu jiin sitti himuus hin fedhu jiin nan fedhuu eegaatti tarabbiin feene sin fedhu naan jeefitti hime adda oolle naafi si idduu dallawaa jira mee dallawaa masjidaa kana ol seenii dhaloota dhufuuf maal dhaamtaa jennaan hin dhufinaan jaanii jeefirra hayyee abbaa gadaa kadiin hin qabneen dhageessa hin dhufinii jiin. أقول ما تسمعون اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين أقم الصلاة